Asha markafuni akkam jirtu daawwattoota keenya. Kun qophii alangee kan torbaanitti yeroo tokko isin bira ga'udha. Qophiin alangee keenya kan guyyaa har'aa yakka galii gibiraa fi taaksii irratti raawwatamu irratti kan mari'atu ta'a. Marii kanaaf keessummoota sadii as istuudiyootti affeeradhee jira. Keessummaan keenya kan jalqabaa obbo Shaawul Garramuu jedhamu itti gaafatamaa waajjira abbaa alangaa kutaa magaalaa Sabbataati. Keessummaan keenya kan lammataa immoo obbo Masarat Yaaddessaa jedhamu isaanis asuma magaalaa Shaggaritti jechuudha. Itti gaafatamaa waajjira abbaa alangaa kutaa magaalaa Galaaniiti. Keessummaan keenya kan sadaffaa immoo obbo Kaasaahuun Hayiluu jedhamu waajjira abbaa alangaa aanaa abbichuu fi nyaatti abbaa adeemsaati. Marisaa kan isin wajjin turu ammoo aan Hayiluu Miidhagsaati. Hanga xumura marii keenyatti nu faana turaan affeerraa keenya. Keessummoota keenya as istuudiyootti waamicha keenya kabajanii asitti waan nuuf argamtaniif anaa dhufuu galatooma isiniin jedha. Yakka gibiraaf taaksii irratti raawwatamu irratti kan bal'inaan mari'annu. Jalqaba irratti mee ka'umsaaf akka nuu tolu hiikoo isaa haa ilaalluuti. Taaksii yookaan gibira jechuun maal jechuudha? Kan kafalu eenyuuf kafalamaa? Wanta jedhuun bal'inaan haa ilaallu mee obbo Shaawul isin irraa ka'a. Gibira yookiin taaksii jechadhu kana jecha gabaabaadhaan hiikuun nama rakkisa. Maaliif haala waltaawaa ta'een gibirri kanaa taaksiin kana jechuun nama rakkisa. Hayyoonni fi barreeffamoonni garaagaraas gibiraa fi taaksii hiikaniiru jechuudha. Gaafa gibiraaf taaksii kan keessumaayyuu hayyoonni dhimma taaksii irratti hojjetan hayyoonni dhimma gibiraa irratti hojjetan hiikota garaagaraa kennaniiru. Hiikota garaagaraa muraasa yoo ilaalle gibirri yookiin taaksiin meeshaa mootummaan kaffalaa gibiraa irraa galii itti sassaabu akka ta'e akka meeshatitti kan fayyadu ta'uusaa akkasanitti hiikaniiru jechuudha. Hiikoo waan baay'ee kennamanis hiikoo baay'ee kanarraa wanni murteessan nu hubannu tokko gibiraa fi taaksii mootummaatu sassaaba. Gibiraa fi taaksii kan kaffalamuufis mootummaa akka ta'e kan kaffaluuf dirqama qabu immoo kaffalaa gibiraa akka ta'e teessisaa jechuudha. Kanaaf gibira yookiin taaksii jecha waltaawaadhaan kana jedhanii hiikuun nama rakkisus nama kaffalamuuf eenyu akka kaffalu waan jedhurraa hiikuun kan danda'amu ta'uusaa ni hubatama jechuudha. Hiikoodhuma taaksii fi gibira kanarratti jechuudha bal'ifni akka hubannuufi. Dirqama miti taaksii fi gibira kafaluun? Lammiin tokko yookaan dhaabbanni tokko gibira kana yookaan immoo taaksii kana kaffaluun dirqama malee akka mirgaatis miti. Hiikoon taaksiidhaaf kenname akkuma sila jennee hiikoo salphaa yookaan jecha tokko jecha lamaan ibsamuu danda'u miti. Haa ta'uuti taaksii yookiin gibira jechuun kan mootummaan uummata isaaf tajaajila hawaasummaa guutuudhaaf kaffalchiisu jechuudha. Akkuma tiyoorii isaatti yoo ilaalle amma tiyooriin taaksii tiyoorii lama jira. Optimaal tiyoorii kan jedhamuu fi leeveetaan tiyoorii kan jedhamu jira taaksii keessatti sirna taaksii keessatti. Optimaal tiyoorii inni jedhu mootummaan tajaajila hawaasummaa hawaasa waliigalaatiif wanta ooluuf taaksii kan sassaabu jechuudha. Gibiras ta'ee taaksii kan sassaabu hawaasa sanaaf tajaajila kennuudhaaf jechuudha. Leevitaan tiyoorii keessatti garuu mootummaan ofiisaa mootummaa cimaa tokko uumuudhaaf taaksii sassaabaa jechuudha. Mootummaa cimaa ofiisaa waraanaan isaa ta'u poolisiidhaan isaa ta'u humna isaa cimsuudhaaf malee faayidaa hawaasaa tajaajila hawaasaatiif kan sassaabu miti jedha. Akka biyya keenyaatti yoo ilaallu isa optimaal tiyoorii kanatiyyuu biyya keenya keessattis iddoo adda addaatti sama hojiirra oolaa jira jechuudha. Kanaaf optimaal tiyooriin kun hawaasaaf tajaajila hawaasummaatiif waan oolu taaksii mootummaan hawaasa yookaan dhaabbilee irraa kan walitti qabu ta'uusaati jechuudha. Kaasaahuun asirratti keessayyuu faayidaa taaksii kafaluun biyya tokkoof qabu irratti mee yaada kan ka'e? Taaksiin faayidaan isaa maalini kan jedhu biyyi tokko guddatte jechuudhaaf sirni taaksii isaa yoo moodernaayiz hin taane biyyi tokko guddachuu hin dandeessu. Sababni isaa maalini mootummaan tokko tajaajila hawaasaa barnoota isaa ta'u fayyaa isaa ta'u daandii haa ta'u bishaan haa ta'u kana hunda kennuudhaaf galii kanarraa kan walitti dhufee kaffalamu jechaadha. Kanaaf sirni taaksii kun adeemsa sirraa'oodhaan hin deemu moo kan ta'u ta'e guddinni biyya tokkoo duubatti harkifataa jechaadha. Kanaaf taaksiin kaffalamu kun faayidaa olaanaa hawaasatiif kan ooludha. Keessattuu mana barnootaa ijaaruu ta'uu danda'a, hospitaalaa ijaaruu ta'uu danda'a, daandii ijaaruu ta'uu danda'a, tajaajila elektirisiitii ta'uu danda'a. Faayidaalee adda addaa kan hawaasa
biyyi tokko ittiin fayyadaman hundisaa kan ittiin raawwatamu taaksii sassaabuun kanaan jechaadha. Kanaaf barbaachisummaan isaa baay'ee olaanaadha jechaadha. Baay'ee gaariidha. Shaawul, dhimmuma kana babal'ifnee haala luute keessaayyuu faayidaawwan adda addaatiif akka oolu kaasanii jiru amma obbo Kaasaahuun gibira kafaluun akka lammitti nu hundumtuun kafallaa hojjetaa mootummaallee taanee inuma kafallaa isaan seektaroota adda addaa keessa jiran daldalaan kafalaa garuu maaliif kafallaa faayidaa akkamiitiif akka ooluu fi namni yookaan lammiin biyya tokkoo taaksii yookaan gibira kana kafalaa wanta jedhame bal'ifnee ilaallu. Ishii galatoomadha. Faayidaan taaksii kafaluu inni jalqabaa mootummaan aangoo heeraaf seeraan kennameef qabaachuudha. Aangoon heeraa fi seeraan mootummaadhaaf kenname dhimma misoomaa hojjechuu, dhimma hawaasummaa hojjechuun, olaantummaa seeraa mirkaneessuun, hojii nageenyaa hojjechuun dhimma waadaa mootummaan uummata isaatii gale. Waadaa kana kan milkeessuu danda'u inni jalqabaa taaksii kana fadameeti jechuudha. Kanaaf faayidaan taaksii akka madda galiitti lakkaa'ama. Madda galii ta'a jechuun dinagdee biyyaallee kan guddisu ta'uusaa beekamaadha jechuudha. Lammaffaa investimentii jajjabeessuufis taaksii waan bu'uuraati jechuudha. Investimentii ibsaa jennu investimentii waa barbaada, nageenya barbaada, bishaan barbaada, ibsaa barbaada. Bishaanii fi ibsaan kunis kan argamuu danda'u galii gibiraa fi taaksii kaffalaan gibiraa namni kamiyyuu waan walootiif kaffallaa jechuudha. Gaafa gibiras taaksiis kaffallu waloodhaan faayidaa waliigalaatiif kaffalla malee addatti namni fayyadamu jiraachuu dhiisuu danda'a. Akka waliigalaatitti faayidaa investimentii jajjabeessuu keessatti qooda olaanaa qaba. Qaleensa gabaallee to'achuu keessatti gibirrii fi taaksiin faayidaa olaanaa akka qabu ilaaluun ni danda'ama jechuudha. Darbee mootummaa fi taaksii gargar baasuudhaan walqabatee jechuudha. Akka carraa mootummaa fi taaksiin gargar hin baane. Mootummaa tokko mootummaa jabaa kan godhu sirna taaksiin ittiin kaffalchiisu jechuudha. Keessumaayyuu seera taaksii baasa jalqaba. Seera taaksii yoo jennu maalirraa funaanaa, akkamitti funaanaa, hagi funaanamu kun hagam kan jedhu kan baasu mootummaadha jechuudha. Waan akka sanitti baase kan ammoo kan raawwachiisullee sassaabbii isaatiillee addatti kan raawwatu mootummaadha waan ta'eef taaksii mootummaanis mootummaaf taaksii gargar baasuun kan hin danda'amne ta'uu mootummaanis waan karoorfate waan uummataa waadaa gale kan ittiin milkeessu taaksii kan akka ta'e hubachuun ni danda'ama jechuudha. Baay'ee gaariidha. Mee obbo Shaawul achumarratti jechuudha. Sadarkaa naannoo Oromiyaattis haa ta'uuti sadarkaa mootummaa federaalaatti sirni taaksii kun bu'uura seeraa kanneen akkamii qaba wanta jedhu seeronni galii gibiraa kana sassaabuudhaaf sadarkaa biyya keenyatti bahanii keessaayyuu kan naannoo Oromiyaa kana bal'ifnee ilaallu. Okay. Seeronni taaksii fi gibiraaf ka'umsa ta'an seera keessaa inni hangafaa heera mootummaati jechuudha. Heera mootummaa biyya keenyaa olaalle labsii tokko muraa 1987 gibiraaf taaksiidhaan walqabsiisee aangoo mootummaa qoodeeraa jechuudha. Keessumaayyuu keewwanni 96 haga keewwata 100 yoon lakkoofsa dogoggoruu baadhe ifatti aangoo mootummaa federaalaa dhimma taaksii akkam akkamii akka funaanu, keewwanni 97 immoo mootummaan naannoo taaksii akkamii akka funaanu, 98 waloodhaan funaanan ta'uu fi 99 immoo taaksii ka'umsi isaan murtoofne funaanuun akka danda'amu teessiseera jechuudha. Kanaaf waan kamiifuu ka'umsi heera mootummaatiin dhimmi taaksii fi dhimma gibiraa kan bu'uuraa fi ka'umsa gaarii qabu ta'uu ni ilaaluu ni danda'ama. Darbee dhimma gibiraa fi taaksii wal qabatee mootummaan seerota babal'aa hedduu baaseera jechuudha. Sadarkaa biyya keenyatti amma olaalle labsiin gibira galii mootummaa federaalaa labsii 979/2008 jira. Labsiin bulchiinsa taaksii mootummaa federaalaas 983/2008 kan bahee jira jechuudha. Sadarkaa naannoo keenya mootummaa naannoo Oromiyaatti yookiin naannoo keenyatti soo deebine dhimma taaksii kana bulchuudhaaf seeronni garaagaraa hedduu ba'aniiru. Seerota kana keessa kan olmoost xiyyeeffannoo barbaadu fi dhimma taaksii gara tokkotti deebisennee yaadnu tokko labsii gibira galii mootummaa naannoo Oromiyaa labsii 202 muraa 2009 fi labsii bulchiinsa taaksii labsii 203 muraa 2009 kanatu waa'ee taaksii waa'ee gibiraa sadarkaa mootummaa naannoo Oromiyaatti akkamitti kaffalamuu akka qabu, akkamitti raawwatamuu akka qabu, eenyu abbummaadhaan dhimma taaksii fi gibiraallee akka bulchuu danda'u qixaan teessisaniiru jechuudha. Darbee adabbiis bulchiinsas waa hedduu kan teessisanii fi sanallee kaasuu waan dandeenyu jechuudha. Carraan kun baay'ee gaariidha. Mee obbo Masaraa achirratti seeronni kunniin maal jedhu wanta jedhu keessayyuu kan sadarkaa naannoo Oromiyaatti yeroo ammaa hojiirra oolanii jiran?
Gaya seron ni agak mati hujirah jiran ni seira gibra di balam avla mamurah kuma lama segel fi lapsi bulcin sa taksi kan jadu di balam avla di tu hujirah jiran je cura dambi ni si dambi di balam avla mamurah kuma lama kudan kan jadu ni jiran je cura dambi kan rawat isuf kambe kanaf seron ni kunis tokofan ikoni taksi malakate gibri malakate enyu tu kafala gibra kan kafalu denda enyu tu taksi kafalu denda kau jeta motumma fi katalam tu motumma gibra kan falu kan denda jeta motumma dabile dadda fi investment tu kan kafalu denda ni kunina ce kesa tu caka sama ni jiru jechu yero kam kafalu veridical insani akamin kafalu kan jeta motumma ji anaka kafalam kan dabile daldalamo wagad anaka kafalam akasumazimmo investmentin yero rega sani jetan kafalu kadandan kase jira jechu taksi da wal kabate garu taksin kamuramu muraman ka kafalu male gali dum faratu ndaye o kan profiti atargatu o giddu gale sakati so ngodatin wa muraman kafalamu jechu kenya mesha ala gafagashitu muraman jechu kanaf muraman motuman kamure kafalchisu hala jiru jirenya wasi chalale taksi kana mure kan kafalchisu kesetu mesha ala argif alergifi bayirati mesha wan alergamani fi kesa galani kesetti imota kana wal qabatani kan taksi kan mura mota usati kana serota taksi bulchinsa taksi kana kesettis wantoni taksi da wal qabatana kamiti kafalmo kadandan yakota kana wal qabatani mulatani le malfa kadan tarrese jejuda kamiti kamiti murta udanda taksi tok akamiti mo kafalmo kamba enyu to kafala chisa kan jerus akasmati murta ejira jeju kana ka kafalu nama daldala kesettir mato ta udanda nama umfa tau danda abata tau danda kuma sila kas investment ti tau danda juda kan kafal chizu garu motuman taksi kana mure kafal chizu akadandau ka sai jira juda akuma jeda me yera motuma ke setti angon ka federalatif kanal baka kenna me jira imma taksi mururatti buru masanin federal limoni basanjirani nanulin imota basanjiran ke settu gali gibratratti motuma federala kan lapsi mata salende ka ba di basagali torbata misagal kan nan oromia mo ibala maflam ajjalatti mal garagaruma jiruma ni motuma nanno oromia enyu rafud nanno len enyu rafud yokin mo motuma nanno oromia enyu ragura motuma federala mo mal ragura kan jedu motuma federala ke setu di mota importi bi ala galen alergifi kan ke senen dable sarka federalati galman serota ka albudut natural resource warajedama sanchenerati kan guru taachada motuma nanno hojitana no sakesa hojitani rakan guruta akasumasimo dablina no sankesa kanjuru dabalatan lafa itfaide malafa badiya tarat bainan tarai jiraichar askesa tama gali gibra kesati modi mon dalaman gabate afurin kai gabate shanin kai jira hojita gali katari rakan arga gabate ajalet kan kami jira gali kresa manin tarakan kan guraman bajalet kami jira akasumamo chaajalatis kaejiraachal DAJD kanaf kan motuma federal sakasuma jechaal indi kan biraad gati turnoveri lafsi turnoveri kesetti motuman nanno oromia lafsi mata salende ni qaba kan federal sin jiraachal turnoveri jechuun lafsi kafaltoni gibira galin isani qarshi kuma ibashani gati kan tay sirnitin galisan ergaterra taksin itin kafalu mujechat enne kan branemo lapsi debele taqabenya okin vatican jedam sarra kafederalet sinjira sarra kananut sinjira chat sarra kafederalet lapsi dibala mawsedde tamishan mura kuma lamabja akasuma simmo isa foye sudaf kanbay lapsi dibajaf sagal nijira sarra kananutti vaticana sarra kananut sinifayede machat ibala mafi sadde tamishan kana kesatu ibijafi duwa sagal kan foye imma mesha yokin mashina kafalti gurgura kan jedu walqabate isa mashina sana walqabate kan bayeda jechad indi kan biral lafsin kan biral lafsi qarata yokin mo kan tembira jechad sarka federalet sinjira sarka nanot sinjira kuni tajajilota addadara service ira kan citu da jechad kanaf akawali galat sarka nanot sarka federalet lafsiwon
imota kana walqabata ni jiru jecha bay gari demay bashaw le ba isma amma bokasa un kasa tron kana ratte ke sayu taxi kafalu fi sassabu da walqabata jechuda ango motuman nano qabu fi ango motuma federala qaban jiru kana fi motuman nano taxi wana kame kafalchi su danda enyu to kafala daldala esati rawata mirra sassabama wonta jiru sumama bokasaun kasatron kana walqabata jechuda yero ba ye kaysayu jijjira mandura rako wana kana motuma nano fi motuma federala gidutti ba ye tore wanta fi sankani le osona tutukte taxi kafalchi su walqabate ke suma yango motuma nano motuma federala gafalallu kaunsi kenya heru motuma techuda yeri motuma akkan jalqabakase ke woni sagaltemi ja ango motuma federala tif addatti tarifami ken nemettu jiraachu ango motuma motuma federala ke suma yu dimota taxi wajato ta motuma federala ra able federala ra alergira imota nanno la magidura albuda fi imota gurgudda ra akanni gibira funanu dandaw ifati tesise raachu taxis gibiras kananno mo kananno kesuma yu kananno kenya akasila kan labsi dibala mafi sadi sankesa staira ke wata sagalta mitor barra kesa staira chu ke wata sagalta mitor baratti motuma nanno ojetto ta motuma nanno tira akagibira aftaxi funanu dandaw ablen daldalas kananno kenya chu ablen daldala able daldala motuma nanno romia ifatti taxi okin gibira motuma nanno romia tif kafalu chu gibir qonnas gali qonna rargam galin albuda nanno ke sat argam kam motuma nanno akate etti tesse jiraachu kaun suman akka silajene labsi wanku walitri ata dabaze labsi ni motuma federala sagal torbata mi sagal wala mabsadde kases lama duwala mas wal fakata walitri ata labsi kun ka walitri ata male fi motuma nanno wa nanno rat funana motuma federala deme deme ka federala rat funana yachu kanaf abile walon isan rat funana jiraachu dandawechu da ke sumayu kubwan kubaniya ra argamu okini kampani ra argamu gibira walo sani ta wudanda buan buako foson ten jechu profitinis dimma antinis jechu buani kampani kampani lama okin kampani to korra argamu deme ka walo sani akate ta garsisa jechu kanaf ararsitu guddana ni hera motumma akate tan tesisa hera motumma darbe mo labsi wal labsi dan nuke na labsi ke suma wel dibala ma fi sadi wan nuke na misrat gura ango gibira hunanu sirit qabanna jechu kanechun wan ojeta motuma nanno kenyati walqabatu wan idabile nanno kenyati targamani walqabatu kan dangan cen ratti motuma nanno romia ifani ango gibira hunanu kan qabuto agar sisa chu darbes gibiras kafalchi su dabaze principally lama tu jira chu tokko principally jirata jirata nanno kenya gali argaturra gibira gibira motuma nanno romia te kafalu dirqa maqaba chu except ojeta motuma federala ote fi wawalun kafala mota imale chu lama fa woni falmi ka sature jiramaas waye maddati walqabate maddi galina anno kenyote kanaychu namma sera taxi fi gibara dattin namni to kujirata da kanjedam guyari beto ko sedetemi sedi barba jata ta ko ke seddo to ko ture namni jirata da jirata kanarra ango gibira taxi funanu qabnaychu jirata bara darbe maddi galiz nanno kenyote angon kun qama biratin kenna menote deme deme kan motumma nanno romia katetti hi kunis ujira wulchunis kan danda uta tausa agarsisa asirna federalizmin bulla asirna federalizmi ketat angon motuma federalaf kenna mejira akasma mo motuma nanno leda fille kenna mejira yero motuma ke wote chantami to kojalatti monni ango federalata an chagafamani jiru akasma mo chantami lama jalatti kan nanno le akuma nanno ti kan ojetan imota ango sani ifsoin kai jira jura kanaf dabalata ni mo hirma motuma ke wote sagaltami ja akuma majere me kana kan federala ka sai jira cuda di mota taxi specifically di mota taxi wal qabatani ke wata sagalta mi jarata ipse jira sagalta mi torba di mona annole annole ke zana nono robias to ko antevi ega di moni yokani mo madota taxi motuma na noromia akana noromia ra argatu malfai kan jedovi to ko fani akuma ka federala sana gali ojeto ta motuma na ni chake za argamanira waliti qabata jechu kambiro abilen leni ni kafalu abilen adadda sher kampanoni waldaleni sharikum majiru
waldaan itti gaafatamummaan isaa murtaa'ee jiru. Isaan kun hundumti isaanii waldaa akka waldaattis dhaabbileen adda addaa investimentoonni kafalaa jiran ta'uu isaati jechuudha. Inni kun dhimmoota kanaan walqabatee kan federaalaati kan naannooti kan jedhaman dhaabbileedhaan walqabatee keessattuu dhaabbileen kun baay'inaan kan isaan galmaa'anii federaalaatti galmaa jechuudha. Federaalaatti yeroo galmaa'an immoo bakka galmaa'anitti gibira kan kaffalanii waan jedhamuun achitti naannoo federaalaa irratti kan kafalaa turan ta'uu isaati. Garuu hojjettoonni dhaabbata sana keessa jiranii kan kafaluudhaa qabanii achumatti bootuma jiran sana iddoo dhaabbatichi jirutti kafaluu qabuudha. Duraan kan ture naannoo federaalaatti kafalaa kan turan ta'uu isaati jechuudha. Mootummaa federaalaa irratti achitti galmaa waan ta'eef achumatti kafaluu qabu ishuu jedhutu ka'aa ture jechuudha. Garuu kuni ammatti sa'aatii kanatti dhimmi sun hojiirra hin jiru jechuudha. Amma akka magaalaa galaanitti warshaa hedduutu jira jechuudha. Warshaa hedduun kun dhaabbileen achi keessa jiran hojjettoonni achi keessatti hojjetan sun hundi isaanii achumatti kafalaa kan jiran ta'uu isaati jechuudha baay'inaan. Kan galmaan garuu dhaabbattoota waan ta'eef asumatti mootummaa federaalaa biratti galmaanii jiru. Garuu dhaabbilee sana keessa hojjettoonni jiran gibira galii ji'aan kan isaan kafalan achumatti. Galiin sun galaa jira moo galaan jiruun inni rakkoo biraa ta'uu danda'a jechuudha. Sassaabamaa kan jiru jira, kan hin jirre harcaatiin jira jechuudha. Kanaan walqabatee rakkoon hedduun illee dhaabbata keessa akka jiru in agarsiisa jechuudha. Qorannoo yeroo adda addaatiin akkuma isin kaastanii maaltu jira gibira kan hojjettoota irraa inni murama garuu dhaabbataaf kan hafaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Feeroolii illee lama godhanii mallatteessisuun kan waajjira galii deemu kan biraa kan isaan biratti hafu immoo lama godhanii mallatteessisuun wantoonni akkasii ji'a ji'aan galii hojjettoota irraa yookaan gibira hojjettoota irraa walitti qaban kan waajjira galiitti galii gochuu irra achumatti hanbisuu. Wantoonni akkasii kun kan jiran ta'uu isaati jechuudha. Kanaaf mootummaan naannoo kanarraas galiin argataa kan biraa lafa qonnaa qabeenya uumamaa irraa kan argachaa jiru ta'uu isaati jechuudha. Kanneen biroo irraas qaraxa tembiraa ni jira, qaranni jimaa ni jira, kanneen irraa illee kan argachaa jiru ta'uu isaati jechuudha mootummaan naannoo akka naannootti. Kan akka federaalaatti immoo federaala wajjin immoo waliin irratti aangoo qabanis kan jiran ta'uu isaati jechuudha. Obbo Shaawul, akkuma walii galatti jechuudha magaalota naannoo Oromiyaa keessattis haa ta'u akka naannootti jechuudha yeroo ammaa taaksiin yookaan gibir ni jennu kunni sadarkaa barbaadamuun sassaabamaa jira jechuun danda'ama. Galatoomadha. Sadarkaa barbaadamuun funaanamaa jira jechuudhaafi almost qorannaa gaggeessuun barbaachisu jechuudha. Yoo qorannaan haqa qabeessi funaanamaa jiru jedhamuuf gaggeeffame irra caala bu'a qabeessa ta'uu danda'a. Akka jiraatatti waan magaalaa keessa jirru irraa kaanee yoo waa jenne inni tokkoffaan taaksumaa fi gibira kana keessaa kan funaanamaa jiru waan akka kootti mindaadha jechuudha. Gibira mindaa waan waadatti cituu fi gibirri mindaa effektiivilii karaa bu'a qabeessa ta'een funaanamuu danda'eera. Kanarraa kan hafe gibira taaksiiwwan gosoota biraa taaksii dabalataa isaa jennuu baati. Tarnoovar taaksii isaa jennu teembiraa wal qabatee akkaataa barbaadamu sadarkaa barbaadamutti bira ga'amee funaanameera jechuun nama rakkisaa jechuudha. Tokko qaamni sassaabus hunda bira ga'eeraayi. Akkaataa labsii sila kaasne labsii 2,309 keessa taasisaniin yeroodhaan dhuguma kaffalaan taaksii yookiin kaffalaan gibira irra jiru kan beeksise kana abbaan taayitaa galiis yeroodhaaf funaanee jechuun nama rakkisaa jechuudha. Kanaaf qabatamni jirus taaksii dhoksuun taaksii miliqsuun bakka namni galii gadi buusee baasii ol kaasaa jirutti fi qabatama hawaasa keessa jirruun bakka nageen bittaa gurgurtaa nama maamila ta'e yookiin tajaajilamaa ta'e akka gaariitti hin kennamnetti taaksiin duguugamee kaffalameera. Maddi taaksii irraa funaanamu hundis bira ga'amee funaanameera waan jedhu san hin qabu jechuudha. Baay'ee gaariidha. Mi'a bu'uma sarratti. Sassaabame kan jedhus konkiluushinii akka irra ga'uun in ulfaata. Kanaaf akkaataan kaffaltoonni gibiraa ittiin kaffalan gabatee A jedhamu jira, gabatee B kan jedhamu jira, C kan jedhamu jira. Isaan kun warroonni A jalatti ramadaman dhaabbattootaa fi namoota galiin isaanii waggaatti miliyoona 1 ol ta'e kafalaa gibiraa sadarkaa A jedhamanii ilaalamu. Warri baas haga 1,500 ol kan argatan immoo baa jedhamu. Caarri immoo warra 1,500 gadi galiin waggaa isaanii argaman jedhamanii qoodamanii jiru. Warri caa kun galii isaanii nagahee qabachuun isaanii dirqamaa miti. Galii herreega dhuunfaa isaanii baasii fi galii isaanii qabachaa deemuun dirqamaa miti. Baafi aan garuu qabachaa deemu. Kanaaf warri yeroo kana hin tilmaamamaa jechuudha.
intilmaama ogeessi galii keessaa bakka bu'ee waan kana tilmaamu jiraachuudha. Kanaaf galii kana galii isaa kana guyyaatti amma kana argataa waggaatti immoo meeqa argata kan jedhu kun intilmaamamaa jechuudha. Yeroo kana galii kana galii isaa kana ol baasuun jira gadi buusuun jira komii adda addaa tokko jechuudha achi keessatti. Kanaaf daldaltoonni yeroo tokko tokko maal jedhu jechuudha. Yeroo waajirri galii ordoofiidhaaf bahu yeroo tilmaamuudhaaf gaamu maal godhu meeshaa mana kuusaa isaanii keessaa baasuun. Infoormeeshiniidhaan wantoonni akkasii dhufaa jiru waan jedhamu kanaan meeshaan gaafa dhaqxu immoo xiqqaa yoo ta'e galiin guyyaa isaa agami kan jedhu isuma irratti hundooftee tilmaamu waan ta'eef wantoonni akkasii illee taaksii jalaa miliquudhaaf wantoonni godhaman kan jiran ta'uu isaati jechuudha. Warreen baafii ammoo galii isaanii gadi butuuf jecha nagahee muruu dhabuun nagahee silaa waan hojii guyyaa tokkotti argatan waan argachaa oolan waan galii isaaniis sirnaan hin qabatan jechuudha. Herreega dhuunfaa isaanii ni qabatu isaan herreega dhuunfaa isaanii irratti hunda'ameet tilmaamni kun kennamaaf jechuudha. Gatiin herreega amma isaan kanfalan kun galiuma isaan argatan irratti hundaa'aniiti waan isaan qabatan herreega isaan qabatan herreega dhuunfaa isaan qabatan san irratti hundaa'eet odiitti godhamee isarratti hundaa'ame wanni godhama waan ta'eef asirratti rakkoon achi jiru maalinni sanada sobaa dhiyeessuun ni jira. Sanada waliin dhaamaa dhiyeessuun ni jira. Kan haqaaf laaqaa qabu dhiyeessuun jira. Gurgurtaa isaanii nagahee malee gaggeessuun ni jira. Gurgurtaa yeroo godhan nagahee malee yoo gurguran achi keessatti hin herreegamu jechuudha. Galiin isaanii hin xiqqaataa deemaa jechuudha. Wantoonni gurguran hedduu ta'ee wantoonni isaan nagahee irratti agarsiisan immoo xiqqaa ta'uu danda'a. Kanaaf karaa adda addaatiin taaksii kana jalaa miliquudhaaf daldaltoonni illee waa hedduu malaa jiru waan ta'eef isa kanaaf guutummaatti sassaabaa jira. Hamma namni argatu sanaan galiin sun illee galaa jira mootummaadhaaf kan jedhu sun rakkoo qabaa jechuudha. Haala qabatamaa isin jirtanittis akka naannootti ilaaluu dandeenya. Yakkoota taaksii kanneen akkamiitti bal'inaan raawwatama wanta jedhu haala ilaallu. Yakkoonni taaksiitii wal qabate dursumaa yakka taaksii yakkoo ta'ee kan tume seerri akka irrallee jiru jechuudha. Yakkoota taaksiitii wal qabate keessumaayyuu keewwata 350 akka gibiraan kaffalle kakaasuun yakka akka ta'e teessisee jira jechuudha. Darbee galii mootummaa irratti illee miidhaa geessisuu yakka akka ta'e seera yakkaatiin tumameera. Darbee seerri akkaa kun bara 1997 waan ba'ee fi dhimma taaksiitii fi dhimma gibiraatiif xiyyeeffannoo kennuudhaaf mootummaan labsii bulchiinsa taaksii baase. Labsii bulchiinsa taaksii 203 murri 2009 keewwata 17 irraa kaasnee olaallee baay'ee isaanii yakkoota taaksiitii wal qabatan jechuudha. Yakkoonni taaksiidhaan wal qabatan muraasa isaanii yoo kan laallu ta'e inni jalqabaa yakka eenyummaa kaffalaa gibiraa yookiin taaksiitii wal qabatee yakkoonni raawwataman jiru jechuudha. Seera taaksii keessatti kaffalaan gibiraa tokko waraqaa eenyummeessaa isa tokko qofa qabaachuu qaba. Dabalatan qabaatu jechuudha. Hamma barbaade galii gibiraa kaffalu, hamma barbaade eeyyama daldalaa anjimlaa isaa qabaatu, kan biyya alaatii fiduu isaa qabaatu, anchirichaaroo isaa qabaatu eenyummeessa takka qofa qabaachuu qaba jechuudha. Eenyummeessa takkittii qabu sanis immoo dabarsee kennuu hin danda'u. Yoo dabarsee kan kennu ta'e yoo qaama bakka bu'ummaa seeraa qabu dabarsee kenne malee kan gaafachisu ta'uu ifaan tumee jira jechuudha. Kanaaf kuni akka taaksitii fi gibira isaa jalqabaati. Lammaffaa akka silaa ka'aa ture daldaalaan galmee herreegaa qabaachuudhaaf dirqamantu jira. Galmee herreegaa yoo jennu baasii isaanii, galii isaanii, bu'aa argatee yeroo yeroodhaan galmeessuu warra qabantu jira jechuudha. Sadarkaa daldalaa teessiseera labsiin 202 labsiin galii jechuudha. Sadarkaa gaafa teessisu sadarkaa baacaa hidhee teessiseera. Warri sadarkaa warra galii isaanii waggaa miliyoona tokko ol ta'e sadarkaa ba'an immoo 1,500 hanga miliyoona tokko warri ta'e kuni galmee herreegaa qabaachuu qabu jechuudha. Kanaaf galmee herreegaa qabaachuu qabu waan ta'eef galmee herreegaa kana yoo gochi waliin dhahuu raawwatame yookiin immoo ibsi ragaa sobaa yoo qaama abbaa taayitaa galiiwwaniitiif kan kennamu ta'e kunis akka yakka gibiraa fi taaksiitti taa'ee jira jechuudha. San bira darbee labsichi maal jedha seetan? Abbaa taayitaa galiif qofa osoo hin ta'in qaama abbaa taayitaa galiitiif gabaasa dhiyeessuu danda'u kamittuu ibsa sobaa galiin gale jedhee beekatii gurgurtaa isaa gadi buusee nagaheewwan akkasii yoo dhalatan akka yakkaatti teessiseera jechuudha. Darbee warri galmee herreegaa qabaachuu qaban kun nagahees qabaachuu qabu jechuudha. Nagahee waliin dhahuunis qabatamaan amma nagaheen akkamitti waliin dhahama? Inni gurgurtaa dhadhamee barraa'uu fi kan kennamuu fi kan galee isaa harka jiru wal darbuu danda'a jechuudha. Wal faallessuu danda'a. Kanaaf kun nagahee waliin dhahuunis yakka gibiraa fi taaksii keessaa hammatamee jira jechuudha. Lammaffaa inni arfaffaan yakkoota nagaheetiin wal qabatan akka waliigalaatti. Namni galmaa gibiraa fi taaksii ta'ee galmee herreegaa qabaachuu qabu nagahee bittaa gurgurtaa maxxansuu qaba jechuudha. Nagahee bittaa gurgurtaa kanas kan maxxansu beekumtii abbaa taayitaa galiitiin akka ta'etti. Nagahee bittaa fi gurgurtaa maxxansuudhaaf qaamni aangoo qabu kuni yoo maxxansuu baate
yo isaan gurgurtaa raawwachuu baate deemee deemee yakkaan gaafatamaa jechuudha. Nagee dhala gurguruunis yakka jechuudha. Darbee darbee immoo maaltu dhufaa? Nagee kana osoo gurgurtaa raawwatinis gurgurre jechuun jira jechuudha. Galii miliqsuudhaaf odoo gurgurtaan tokko raawwatamin nagee osoo gurgurtaan hin jiraatin nagee gurgurtaa kan maxxanfamu ta'uusaas akka yakkaatti teechisee jira jechuudha. Yakkoonni gama kanaan jira yakkoota bal'aadha. Abbaan taayitaa galii baasee aangoo bal'aa qaba jechuudha. Taaksii fi gibira funaanuudhaaf. Aangoo bal'aan inni qabu maalidhaa? Taaksii fi gibirri yeroo dhanoon kaffalamne ta'e, wanni kaffalamuu qabu hin kaffalamne yoo ta'e, qabeenya kaffalaa gibiraa qabuu akka inni danda'u, ugguruu akka inni danda'u, saamsuu akka inni danda'u, ajaja qabiinsaa wanni barbaachisu, ajaja sakatteenyisaa wanni barbaachisu kan hin jirre ta'uu ifaan taa'ee jira jechuudha. Kana keessatti hojii isaanii gufachiisuun illee akka ta'eera jechuudha. Hojii abbaan taayitaa hojjetu saamsa inni saamsa jechuudha. Namni kaffalaa gibiraa ta'e galmee herreegas hin qabanne irra deddeebi'ee rakkoo gibiraaf taaksii irratti uumame mana isaa saamsuun akka danda'amu teessiseera jechuudha. Waan saamsame kana tarsaasuun hayyama qaama dhimmi laallatuu malee seenuun cabsanii seenuunis olmoosii akka ta'ee tumameera waan ta'ee fi dubbiin akkamitti raawwachiisnama ta'e malee yakki taaksii fi gibiraa yakka bal'aa akka ta'e keewwan 17 hanga 32 guutuun yakkoota gibiraa fi taaksii sadarkaa mootummaa naannoo keenyatitti yakka jedhamanii tuman ta'uusaa waan agarsiisudha jechuudha. Baay'ee gaarii dhamee obbo Masarat achumatti yakkoota akkamiitu raawwatama? Amaloota akkamiis qabu yakkoonni kunniin wanta jedhu durallee kaasaa turte keessayyuu taaksii miliqsuun wanta jedhamu kanneen amaloota akkamii qabu? Egaa amaloonni isaanii wantootuma bishaan ol kaase kana qabaatu jechuudha baay'inaani. Kan raawwatamuufis galii dhoskuudha. Taaksii yookaan gibira kana kan kaffalleef kan yakki kun raawwatu jechuudha. Galii isaaniis namni galii kan gadi buusu silaa mootummaadha kaffaluudhaa qabu sana kaffaluu dhiisuudhaaf qabeenya isaaf hin talle kan mootummaadhaaf ta'uudhaa qabu sun kan dhuunfaa godhachuudhaaf namni kan galii ofii gadi buusu. Kanaaf taaksii miliqsuudhaanis wal qabatee baay'inaan taaksii miliqsuu kana kan raawwatamu jechuudha. Kan biroo taaksii dabalata qabeenyaatiin wal qabatee labsii 285 muraasa 94 vaatiidhaan wal qabatee namoonni kaffalaa kanaa ta'anii galmaa'anii jiran garuu naga'ee immoo kan hin kunne jechuudha. Kaffaltii yoo raawwachiisan maamilli gaafa waa fayyadamee kaffalu kanuma vaatii sana dabalatee parsantii 15 itti da'amee kan kaffalu ta'uusaati jechuudha. Garuu immoo naga'een hin citu iddoo baay'eetti jechuudha. Isa kana kan hordofu waajirri galii bakka bu'ee sarviilaansii mataasaa qaba jechuudha. Sarviilaansii sun irra deemee hordofee bakka naga'een hin cinnetti naga'een sana hin cinne jedhamee waajira keenyaaf dabarsee yakkaan akka irratti qulqullaa'u sila kan ta'uudhaan irra jiraatu. Dhimmoota kanaan wal qabatee amma dhimmoota yakka taaksii kanaan wal qabatee yakkoonni taaksii baay'een isaanii ni jiru ni raawwatu. Garuu maaltu jira haga ammaatti seeratti dhiyeessuun kun hin baratamne qaamni nu wajjiniif isaan wajjin hojjetu waliin hojjennee caasaa wantoonni diriiruudhaaf amma yaadamaan jiran jiru. Waajjira galii keessatti dhimmoota kana kan hordofan gama keenyatti kan dabarsan isaanirraa ka'eeti silaa. Kan gara keenyatti darbuun irra jiraatu jechuudha. Kanaaf dhimmoota sanaan wal qabatee wantoonni guutamuudhaa qaban nuyis akka mana hojii keenyatti kaasaa jirru ni jira. Kanaaf dhimmoonni sun yoo galma ga'anii dhimmoota kanallee gara keenyatti dhufanii nuti qorannee adabsiisnee namootaaf fakkeenya akka ta'u gochuun hin danda'ama jechuudha. Hubannoon akkuma jirutti ta'e hubannoon kaffalaan gibiraa tokko qabaatu tajaajila hawaasummaatiif, tajaajila fayyaatiif, tajaajila uummata akka bal'aatti kennamuuf taaksiin kun sassaabamu ta'uusaa akka beeku hubannoon akkuma jirutti ta'e dhimmoota kanaan wal qabatanii garuu gama seeraattis adabsiisuudhaan wal qabatee keeziiwwan gara keenyatti mana keenyatti dhufaa jiranii baay'een kan hin jirre ta'uusaati. Kun immoo rakkoowwan caasaa gama isaaniitiin mana waajjira galii keessatti jiru sarviilaansii isaanii gama keenyatti dabarsuu irratti xiqqoo hanqinni kan jiru ta'uusaati. Amma yeroo baay'ee kan isaan kaasanii kaffalaan gibiraa tokko gaafa kaffaluu didu gibira bara tokko yoo kaffaluu baatte gibira kaffaluu diduun yakkaa jedhee kaa'ee jira. Yakkisaas waggaa 3 waggaa 5 kan jiru jira. Qarshii 1500 hanga 1500 1000 kan jiru jira jechuudha. Fakkeenyaaf taaksii miliqsuun amma waggaa 3 waggaa 5 adabsiisaa qarshii 1100 hanga 1200 adabsiisuu danda'a jechuudha. Dhimmoota kanaan wal qabatee garuu sakatta'anii gara keenyatti dabarsuudhaan wal qabatee haga ammaatti harkifannaan kan jiru ta'uusaati jechuudha baay'inaan. Kan biroo adabbii bulchiinsaatu jira. Adabbii yakkaa fi adabbii bulchiinsaa jira. Amma kan waajirri galii godhu adabbii bulchiinsaati yeroo baay'ee kan inni laatu. Adabbii bulchiinsaa kenne adabbii bulchiinsaa yeroo raawwatamu dhimmoota sana bakkatti deebisuutu jira jechuudha. Dhimmoota dogongora uumaman adabbii bulchiinsaatiin sirreessu.
ada bimbul cinsa kau faham sebentar negaru, ada bimbul cinsa kau majuruti tadi, ada bim sehera walfana rawat, tapi yora rawat tapi, namu tak kahani file bersisa tahu dan dah jual. Amma akamat, untuk nama mautumang kau betul akan magalah syakirit, gibra fitaksi kena funanurat, iya fatih uji charger berakana kesi tu, yero amma kena bayi nan kena rata tu jatah majurut jual. Namun nile nurat bayi te mal mal wanjir, mungkin amma ke aja jual, ada bidan malidan. Kuni mahu wahan duran ibarat tamnif, wahan duran sernan gibra kena kafalif. Kanaf namni gibra kafaluni mahu ummatavi, ofiv ya cula kanaf lafir dubdatis. Di nek debia toko kani jaru gibra thak sini oka falame. Kanafi di mota kana awal kabatemi milik su kana bayinan wahati awal kabatemi semua nagi murud abu nagi gurgurta male teldala ujicun. Imota kan awal kabate kan juru tak usah tiada. Baik, kerana me obokasawan, ya kota taksi rawatan mangkan awal kabate itu, akka ana abicufnya ati mal fakata onte. Akka carlate, gam anak Kenya vati gana berkena jel kaba. Akka carlate normali trending juru, tiko karasak acuan fagadu, suni rakup bulcin sata udenda. Namni vati tegal mau dan tu injuru jadi nama nun normali durayu gal mau kapaturi kunisian lebih cerita taksi kerja terakhir jiran ini aja. Kanaf angganu information ini kami nuti anggau defenno kami nuti namoni taksi sana raygamu akak kafalah jiran itu information nu kami nubrat ufile iman nayaka taksi awal kapati kani Hyundai injuru. Garu imut taksi kan awal kapati ni kerja tu kanan debalu berbaru. Wahati rati, lepas itu ibalam sahaja kita mision. Fokus sudah kembali, lepas itu bijak segala jalati, especially lepas itu sanjala tuan tiamatami, mesinah gurgurta itu walik abadhi. Ya kau ni jalan itu, kesat tuan mesinah gurgurta sana, nampi fayyadamu osok abu, osok fayyadami jua fili itikafatum maga. Akasuma osok amat imilah latu berati, mesinah gurgurta sana osok inggal mesin, oksalan ofi fayyadami jua kan tahu teh, ini leni gafatci saja. Malafi, mesin disuni, kamera email ada tu, nana sana wajar gali abah thayta gali nana sana thorenda, sarakan thorenda gali mahu kap, terkam, itu fayer mudah. Akas mama, mesin aku gurta kana, ayam mama leh nama undu gurkuran juru. Karena karena ini kuni magal gurda kisah tikan juru. Kebetulan anak Kenya usah tni magal gurda kisah ti, mesin sana, ayam mama leh nama thadda tu gurani, usah mau tu mani bekin, wahati kafal lagi, ni garu wahati sana obrat kana bisa ni jira aja. Kanaf inu kau rakuk gudar, garu aku madurat jenne, sena sahabirat, sena bucin sahabat, hank ini jerat curenda. Inu kau nimbu aku madurat kasan wajari abah thay thay galiwani, murti bucin sahurat curenda, sambirayu kan darbuda thaymo, karaya kati firudenda aja. Kesatu namni gibra sena gabbaru gabbaru rak ya kau ira wadi thanan, akai ni bi yambari lego curenda, wajari galilafsi angkai nama fijir. Aja kerana aja mana murti sih akan nimbani kucing dan dam. Kabinnya dah luda balat hajar. Karena seri gah tu jira. Rawurat yang ini jira curan dah. Inu kunimu sena bucin si kunimu modernize teh galin berbaj suni guram aja hajar. Baik, garis mana ibu Shaul kesayu yek taksi kun iro rawatamu ya cura. Himana nak kata kami bana ma adabin nur dofsi so akam intilal lama antir. Ya kuni taksi figurati wal kabatani rawatamani ya kata usani lapsi sila kanenis sera kajalat istuma miracu himanna kami triata sirni himanna ya kata taksi figura sirnu himanna idile ya kota biratur dofacu sera dem sefalmi ya kakesati ya kito koyorawate sirni himanna na balangati ni atujira sirnu sana kahur dofu lapsi dibalama fi lamarale ta ejiracu amarako gudani baze abana langa motuma bakawe falma motuma bakawe falmun ke saini ijoni imanna buru da falmiga gesu da chu imanna burani falmiga gesu da jalqaba imonni kun garabba langa futu dirqama ta chu amarako guddan imonni kun garabba langa fanjiran ma garabba langa fanjirre awani erukenna awanis erukenne yakoni taksi gibra worawatan garabba langa fu chu amal ramadde setan kun yakoni taksi gibra midama dun fan qaba wante jechu. Ya kuni bra, mira mar unfa kabu, mira mar unfa tu garas hirat ufata. Yo jechar rawat tete, yo samit rawat tete, mira mar unfa kaba, mira mar unfa erusah videta.
kuni miidhama dhuunfaa waan hin qabnee fi namni garana dhufu jechuudha. Lammaffaa ikonoomik kiraayimiidha yakkoonni kun. Yakkoota diinagdee irratti raawwatan namoonni jajjabaan raawwata waan ta'eef baay'ee isaanii kan karana hin dhufne ta'uusaa wal nama gaafachiisu. Haa ta'uuti garuu sirni mannaan ittiin dhiyaatu, sirni falmiin ittiin gaggeeffamu sirna deemsa falmii akka ta'e ifa galaadha jechuudha. Sirna deemsa falmii akka hoo jennu keewwata cabe akkas ila kaasne jechuudha. Yakkoota eenyummeessa kaffalaa gibiraatiin wal qabatee akka raawwate keewwata sanii mannaan kan buuramu ta'uu, nageesoo waliin dha'e keewwata silaa ni kaasaa ture sanii mannaan kan dhiyaatu ta'uu fi yakkoonni kun adabbii isaaniitu haga waggaa 15 faa kan deemu jira jechuudha. Keessumaa yoo baate wal qabate maashinii kan galmaa'u qabu galmaa'u baate haga waggaa 7-15 adabsiisa. Kana adabsiisuudhaaf himannaa buuruu qabda jechuudha. Kana himannaa buuruudhaaf immoo abbaan taayitaa galiis nutumsuu qaba. Sarviilaansii fi intelijensiinis gara kana dhufanii hojjechuu kan qaban ta'uu kan agarsiisudha jechuudha. Bara kana keessa dhiyaanne kanaan dura muuxannoon akkasii tureera jechuudha. Gara sabbataa kana yakkoonni gibiraaf taaksii wal qabate nuyi seeratti dhiyeessine walantummaa seeraa mirkaneessine bal'inaan kan jiran ta'uu isaanii agarsiisa. Mi'a achumarratti akkuma olii galatti qormaanni gama kanaan isin muudatu maalidha taaksii fi gibira kanaan wal qabate jechuudha. Keessumaayyuu taaksii fi gibiraa wal qabatee akkan jalqabarra kaase yakkoonni gama kanaan raawwataman bal'aadha. Kasiirantumamanis bal'aadha jechuudha. 147,000 jechuun yakkoota hedduudha. Yakkoota hedduu kana seeratti dhiyeessuu wal qabatee wanni rakkoo ta'e inni jalqabaa abbaa taayitaa galii sadarkaa hin jiru wajjin baasee atoomina barbaada wanni kun jechuudha. Akkamitti atoomina barbaada yakkoonni nagahee wajjin wal qabatan amma raawwatamammoo hin raawwatamne kan beekamu odeeffannoo isaa fidaniini. Eeruu isaan kennaniin hawaasni keenyas ragaa inni ba'een jechuudha. Bakka eeruun hin dhufnetti bakka ragaan hin dhufnetti olaantummaa seeraa mirkaneessuunis baay'ee rakkisaadha. Qawwi silas hin kaastanis kanarraa madda jechuudha. Kana hoo jennu garuu abbaan alangaas taa'ee ilaaluu hin qabu jechuudha. Yakkee hoo raawwatame abbaan alangaas suufee irra ga'uun kassaate jechuudha. Odeeffannoo argatee odeeffannoo saniin yakkoonni gibiraaf taaksii bara kana keessa raawwataman jiruu jedhame yeroo nu gaafanne yakkoonni sun garanallee dhufuu dhabantu jira jechuudha. Suufuunis hojii abbaa langaati waan ta'eef jechuudha. Akka raawwataman ifa galaadha. Hawaasa keessa jirra. Abbummaadhaan immoo seerota taaksii fi gibiraa hojiirraan oolcha abbaa taayitaa galii akka ta'e tuma labsiin bulchiinsa taaksii hojiirra oolcha ni hordofaa galiin seeraan akka funaanamu hojii isaa ijoodha jechuudha. Hojii isaa ijoo kana waltaayina abbaa langaa wajjin odoo hojjate wanni kun baay'ee milkaa'uu danda'a jechuudha. Keessumaayyuu intelijensiinis isaan bira jira. Sarviilaansiinis isaan bira jira. Akkuma beekamu immoo labsiin mana hojii abbaa langaa hundeessuuf ba'e labsii 2014 osoo hin ba'iniin dura hojiin kun abbaa taayitaa galiitiin hojjetamaa ture jechuudha. Sarviilaansii fi intelijensii fi abbaa langaa abbaa taayitaa galiitiin hojjetamaa ture amma gara mana hojii keenyaa dhufeera jechuudha. Mana hojii keenyaa dhufus intelijensii fi sarviilaansii sun kun kan isaanii ta'uu waan agarsiisu jira jechuudha. Kanaafi atoominaa fi qindoominaa waloo keenya kan barbaadu ta'uu dhuunfatti garuu eeruun gama kanaan dhufu baay'ee kutaa magaalaa baay'ees hin jiru jechuudha. Baasee gabaasa yeroodha waliin gamaggabna eeruun kan hin dhufne ta'uu agarsiisa jechuudha. Eeruun hin dhufne illee hin teenye bakka baay'eetti jara kana wajjin teenye mara inni irraa jechuudha. Yakkoonni galii gibiraatii fi taaksii wal qabatan bal'aan kun osoo jiranuu maaltu gara kana gara seeratitti fiduu nama hanqisaa kanan sila kaase sana amala akka taaksii ta'uu danda'a waan jedhu sanan qabaa jechuudha. Miidhamaan dhuunfaa osoo jiraate miidhamaan dhuunfaa salphaatti dhufa. Abbaa taayitaa galiin eegnu diinagdee irrattis waan raawwatuuf qaamni raawwatus ilaalamuu danda'u qabaa jechuudha. Qaamni raawwatus yakkoota faayinaansii wal qabatu yakkoota taaksiitii wal qabatu warra humna qabutu raawwachuu danda'a jechuudha. Nagahee kan kutuu dhabuu isaanii kaash rejistar maashiniis kan intinii gochuu dhabuu isaanii waan ta'eefi gidduu kanatti ogeeyyiin abbaa taayitaa galiitis kaffalaa gibiraatis ilaalamuu danda'u waan qabaniidha jechuudha. Qormaatilee gurguddoo akkamittu muudata dhimma taaksii fi gibiraa kanaan wal qabateetti? Akkuma amma kaasee obboleessi koo qormaatilee hin jiru isuma kana isuma bishaa ol kaasee kana jechuudha. Qormaanni guddaan nuti qabnu tokko dhimmichi dhimma mootummaati dhimma uummataati eeruu kennaa dhuunfaan qabu akkuma jedhame. Dhimmichi dhimma uummataati waan ta'eef dhimma kana immoo ofii keenyaati bira ga'uun kan qabu akka abbaa langaatti. Garuu immoo dhimmoonni taaksii kana gibira kanaan waliin dha'uus haa ta'u, nagahee sobaas qopheessuus haa ta'u, nagahee gurgurtaa osoo hin qabaatiin daldaluudhaanis waa walaa qabatu dhimmoota achitti raawwataman kana sarviilaansii fi intelijensiin amma ka'e kun barbaachisaadha jechuudha.
akuma kaye abbalangan caasan isan biratu de garakenya dufe ture abbalanga ture durani abbalangan ojini sani to abbalangan sani cumatta fi hojini sani garu garma kenya dufe labsi dibala ma kuda afuri barakuma lama afuda to korade be me caasan yero sirratu isan birati kan ojetama ture sun gama kenya dufe aka ojetu iddo daddat dimmi abbalanga fa caye juru kun gar tokko ti fa ojetame a ojetamo anjirun gama kenya dufe jechu garu modi mota sanan qaba wal qabate surveillance in amma fakkenya hoteli tokko yokan abbanni tokko nageye soba qobbeesa yokan immo nageye male gurgurtara awata jede kan sagatta ujiraju sakatton sun akuma sagatta anin ugata werga biragani boda heru gama policy babalangati kenname dimbi kulkullahe yakana ka adab sisu abban langa mo isasan heru fidan sana qorate kulkullese imanna bani mana murti adabbi itkenni sisuda immota kana wal qabate surveillance vi intelligence na chitafun suni rakko guddate jiraju da kamano yige nyatis notice kan kasa turre isa kana ga garu dimichi amalalama ka jiru akuma motumatis lalama kan jiru ta usati dimma kana wal kabate kanaf qorma ta guddan na no kana tinu mudate isa kana ta usati jula kanaf nami tokko dakte amma ufuma ragata te ufuma imata sun de sun dande so kabalanga tokko yoi mo policy tokko se jula qama wayi qama ragasi tau qama sana barbada jula amma nagaye walina yote nagaye nis initin beksisa beksisa galisa itin wajira galige fete ko walina ma kan nagaye sobate kan jecci sisu dandau amma ci kesa to gesa bakabu yedin makana ojjetutu immakana beku dandaaju gaaf sana gaaf kan arge ogguma sana herusa abbalanga policy daf kennutu irajirata jecu kanaf gaye sani bahun bakasanati wantonni kulkullaw da gaban sila accitru fan oditi yoda me nagaye soba ay wantota kama nagalisani gadi busun miliksun kun yerosan kun name gama kenya to vidan yerosan an irat dondovne kulkullesutu onura jiratanun wantota kanatu ganjiru kanaf qormanemma bakumundatti dimota yakka galida walqabatu taksi da walqabatu gibran walqabatu kana bahina ni mannansa burama kanin jirre tausati chuda tiye fanno dimma barbaduda adabbi bulchin sarra qofo sontane adabbi yakalle adabsisu wandin dawuf nage kutu isudan adabbi bulchin sa qofa kennite adabbi yakagara kenyu tinda barsan qabatama wonte nargeju adabbi bulchin sa ina dabu qarshina dabu kuma shantama kuma dibbasina dabu chuda nage ina makutu dideto garu modi mota kana gama kenyati fidani yakani sakarat kulqullaw fedin jiru tik adajeju kana yogo dani mo gali guddisu boru daldala sunu gadi de ma wanjeru kanas tiyefanno ke sakangalchan tau natti fakkata ro tokko tokko dimonna kasille kan jiran tau sati me bokasawon yakota taxi fikibra wol qabatani rawota man kana itisudafi enyu ramalto e gama wonta jidu bifadam sati akuma jedame gibiri taxi yakki taxi da rawotamu midama dum fankabu hawas akawli galatti kan midam kanaf kana itisudaf hawasni ballan imkana jalabu ihurdufu qabaachad by the way labsin nama taxi walinnaw nama taxi sirnanin kafalle nama taxi milikse namni eru kenne akon chiftutti wanin oksan kesa parsti digdama kenne badafamu dendaw nitu kanamma hawasni hundi namni kamiyu beke yobu akan argachu bateyu sababa kanami dennaqabu tokon tokon mana nama kagalu dendaw bekun dirqmataachad kana fawasni demakina no jechu qaba inni lama fan nus debalate especially wajir gali imakana sirna jalabu e malifi tinoma qabeñas wanu deyu hordo hu adirqamni kaliti kenne misan taxi wajir olchudaf taxi ra wajudaf sasabudaf namotara gali sirna kafala yermu kafana jiren kanjedu hordo hu daf dirqamni siran kaniti kenne misan lafsi dan hunda yechad isan sirna no jechu daqab akasumammo nurra le wante ga mujira ak daldalton yokin kafaltoni gibira kaf inni kun dirqama sani tawo hogale simmo hawasa badda kan fayedu be kudan ofisa ka fayedu man be kudan dirqama sani yo bahan gari da kan jitmachu bay gar game boshawal ke sayu yakota taxi gibira kanan ittisudafi malto jitaw muqaba inyurra malto e gamu qaba ke sayu sin akka qama haqa tokotti malto sin rai kama malto jitu gabab sati yakota gibira fi taxi kana dura ittisudafi ojinu wanno umu dirqama chuda ittisun dura wanno raka wante jechura kanafi abanta ita galiti fi ojinu wanno sera umu oji abalanga wante fi abana langa hawasa hubachi sun hawasa barsisun yakunum tikunu yakota gosa kamiti adabbi mari tordofsi asan ratti ojechu dirqama ta chuda lamafa
hubachiisu qofaani hojiin kun milkaa'uu dhiisuu danda'a jechuudha. Hojiin olaantummaa seeraa mirkaneessuu hojii ijoo ta'uu qaba jechuudha. Abbaan alangaa dantaa mootummaatti dantaa mootummaa kana tiksuudhaaf abbaa taayitaa galii wajjin atoomee intelijensiif sarvilaansii qabatee hojii olaantummaa seeraa mirkaneessuu yoo hojjetan waan kana ittisuun hin danda'ama. Inni sadaffaan kaffalaan gibiraas jechuudha. Ilaalchi kaffalaa gibiraas illee sirrachuu danda'u qaba jechuudha. Kana jechuun gibira kan gabbaru faayidaa walootiif akka ta'e, gibira kan gabbaru faayidaa hawaasaa waliigalaatiif akka ta'etti hubachiisanii waloodhaan hawaasa hirmaachisanii, keessumaa hawaasa hirmaachisanii hawaasa daldalaatis yoo jajjabeessan waan kana milkeessuun akka danda'amu dhumarratti akka obboleessi koo jedhe sirni badhaasati illee jechuudha. Namoota kaffalaa gibiraa ta'an seeraan kaffalan jajjabeessanii, kan immoo seeraan hin kaffalle yoo akka olaantummaa seeraa mirkanaa'u taasisan waan kana karaa qabsiisuu hin danda'ama jechuudha. Fi kan dhumaa tarkaa fi bulchiisaatiin wal qabate jechuudha. Amma rakkoo guddaan aangoon bal'aan dhimma taaksii fi gibiraatiin wal qabatee abbaa taayitaa galii sarkaan jiruuf kenname. Waan manni murtii hojjetu hojjechuu danda'u jechuudha. Qabeenya namaa hogguruu waa salphaa miti, qabuu waa salphaa miti, caalbaasitti baasuu waa salphaa miti. Waan kana dugugee yoo hojjete tarkaa fi bulchiisaa qofti gahaa miti jechuudha. Rakkoo guddaan amma tarkaa fi bulchiisaa akka galmaatitti fudhanne. Tarkaa fi bulchiisaa galma miti. Tarkaa fi seeratti jiraachuu danda'u qaba jechuudha. Kanaaf kuni maal barbaachisaa? Atoomina waajjira galiitii fi abbaa langaa sarkaan jiru yoo jabeessine waan kana ittisuunis dhiibina hambisuun akka danda'amu ergaan qaba. Kuma sarratti. Anis xiyyeeffannoo goonee kan irratti hojjetamuu qabu inni guddaan hubannoo kennuudha. Daldaltoonni yookaan immoo kaffaltoonni gibiraa hubannoo gahaa argachuu qabu. Maaliif kaffalama kan jedhu kana sirriitti beekanii kaffaluutu irra jiraatu. Dhimma yakkaan itti deemnee namoota kana adabsiisuun bu'aan isaa miidhaa isaatu caaluu danda'a jechuudha. Kanaaf akkuma hojjetaan mootummaa akkuma qacaramaan iddoo adda addaatti qacaramee hojjetu miindaa isaanii ji'aan kaffalame irraa citu sana isaaniif garuu haaraatti ta'eetu yeroo baay'ee namni kaapitaala guddaadhaan daldalu tokko birri xiqqaan manni kaffalu hojjetaan mootummaatiin odoof tilmaame galii kaffaltiin gibirinni kaffalu baay'ee wal ka'aadhaa miti. Kanaaf hubannoo isa barbaachisaa jechuudha. Maaliif akka kaffalu beekuu qaba jechuudha. Kanaaf inni guddaan hubannoo argachuudha. Hubannoo ergaa argate hubannoo kennaniifi sanarratti immoo jajjabeessuudha. Kaffalaa gibiraa kana jajjabeessu hubannoo kennuu isa didee immoo faayidaan malle argachuudhaaf fiigu immoo seeratti dhiyeessanii adabsiisutu furmaata ta'aa jechuudha. Isa didee isa hubannoo dide hubannoo kenniteefi kan dide immoo seeratti dhiyeessitee adabbii yoo argate namoota kaaniifillee fakkeenya ta'uu danda'a jechuudha. Kanaaf dhimmi hubannoo kennu barbaachisaadha. Biiroon keenyaa fi waajirri biiroon galii oromiyaa illee waliin ta'ee dhimma kanarratti dhimmoota amma hanqina jennee kaasne kana irratti caasaallee sirreessee akkaataa itti waliin hojjechuu dandeenyu yoo mijeesse hojii guddaa hojjechuu danda'ama. Galiin lafee dugdaa biyya tokkoo ta'ellee sassaabamuu danda'a jechuudha. Kanaaf dhimmi hubannoo dhimma iyyoodha jedheen kaasa jechuudha. Magaalaa Shaggaritti itti gaafatamaa waajjira Abbaa Langaa kutaa magaalaa Sabbataa obbo Shaawul Garramuu akkasumas asuma magaalaa Shaggaritti jechuudha itti gaafatamaa waajjira Abbaa Langaa kutaa magaalaa Galaan obbo Masarat Yaaddessaa, godina Shawaa Kaabaa waajjira Abbaa Langaa aanaa Abbichuu fi Nyaattee Abbaa Deemsaa obbo Kaasaawun Haayiluu, isin sadanuu as istuudiyoo keenyatti argamtanii dhimma taaksii fi gibiraa irratti ibsaaf yaada bal'aa waan nuuf kennitaniif ulfaadha galatoomaa isiniin jenna. Hayyee daawwattoota keenya, qophiin alangee keenya kan guyyaa har'aa kanumaan goolabamee jira. Marisaa kan isin wajjin turan Haayiluu Miidhagsaati. Marii biraatiin hanga walitti deebinutti nagaan nu tura.